kabajamtoota daawwattoota keenya ammammoo gaazexeessaa Namoomsaa Admaasoo Leenjirra. Egaa Namoomsaani warra qophii Gammadaa Shoo jalqabarraa kaasanii warra hordofaa ture, warra ilaalaa ture, warra gulaalaa ture. Gammadaa Shoo waggaa tokko guutuu san maaltu sitti dhagahame akka obboleessaa fi akka nama warra nu waliin hojjechaa turetti nu gargaaraa ture tokkotti? Waggaa tokko immoo guuteera jettee si yaaddaayi. Baay'ee gaariidha faayila kana teeleebirriidhaan naaf kenne. Teeleebirrii. Teeleebirrii Ingeejjii qabatee dhufeera. Teeleebirrii Ingeejjii kaffaltiirraa bilisaan jaallee fi fira waliin dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa ammuma teeleebirrii suuppar aappii pileey istoorii yookaan aap istoorii irraa buusaatii fayyadama. Teeleebirrii Itiyoo Teleekoom. ATM kanaan qarshii galchuu hin danda'ama? Eeyyee. Maallaqa galfachuus ta'ee baafachuu ni dandeessu. Nagaheessi isinii kennee ergaa barreeffama mobaayilaan kan isin beeksisu waan ta'eef amansiisaadha. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Atoon kana sii deebisuu baadhee naa wayya. Maaliif? Akka qophiyaan kootti lakkaa hin beekta yeroo hundayyuu gaafa wali bilbiluu. Altakka barfattee altakka maajarjartee waliin jecha keessumaa yeroo gara jalqabaa immoo wantoonni kun gammadaa sirrii mul'isan. Sii galee istaandardii gammadaa sirrii mul'isan kanaaf istaandardii akkasitti fooyyes uummata kee gammadaa ani barbaadutu ture jecha. Waggaa tokko kana keessatti egaa parsantii 90+ 90+ isii kennuu danda'a. Gammadaa sirrii fi oyidensii daawwattoota afaan Oromoo waan madaalu baay'eesaa wanta ani yaadu gaariisaa qabattee dhufteetta jedhee yaada. Animmoo carra qabeessa. Hojii gaazexeessummaa keessa waggaa 10+ ijoollee makaleessa yuunivarsiitii dhuftee fakkaata. Daa'ima fakkaata garuu fakkaata. Hogganaas nan se'u namni. Kanaaf carra qabeessadha kan isin jedhe nama inarjii hojii akka kanaa qabu si wajjin tiimii si duuba jiru kana hundumaa wajjin hojjechuun ana barnoota hedduu sirraa argachaa dhufe tiimii kan keessan irraa jecha. Daawwattoonni Gammadaa Shoo ETV afaan Oromoo irratti daawwattan Gammadaa Shoo jedhamu dudduuba gulaaltota akka Abdiifaa, gulaalaa qophii akka Lalisaa Indiriisfaa, qopheessitoota warra istuudiyoosii ijaaran dafqa namoota kan hundaatu manatsarii kee fi karabaataa kee kana bakka bu'ee dhiyaata jecha. Kanaaf ifaajee namoota sana hundaati kanatti qabattee dhiyaatu. Hojiiwwan keessatti egaa torban torbaniin follow goona keessaa wantoonni kun gaarii miti wantoonni kun immoo otoo dabalaman jennee koomentii sii kennina. Wanti guddaa nan dinqisiifadhu obsa atiin wajjin dabarsitedha. Tarii meenistirii jedhamu kana miidiyaa warra idilee gurguddoo isatti baay'ee madaqne natti fakkaata jalqabaati. Sooshaal miidiyaa irratti baay'ee poopulaaridha. Kanaaf ani beekamaadha. Beekamee fixeeratte. Dhumeera jedhentu yaadeen ture. Nuti garuu zeerootti si jalqabsiisnee jechaadha. Sababiinsaa sooshaal miidiyaan kan dargaggoota akka keenyaati. Followeriinis immoo baay'ee egaa akka Oromootti mileenaa 70 jennu keessaa mileenaa 5-10 caala. Meenistirii miidiyaa immoo abbaa haadha keenya, akaakayyuu keenya, ijoollee keenya isaantu ilaala. Kollektiiv jecha. Waan isaanis madaalu iddoo tokkotti qopheessuudha. Yeroo sana isaan hunduma biratti ilaalamtaa jecha. Dubdeebii argatte irraa. Fakkeen sitti meeraani moonee mucaan koo hangafa suuraa wajjin kaanillee yoo arge Gammadaa Shoo siin jedha. Hammam akka ijoollee irratti illee impaaktii uumtee karaa kana sitti himuu hin danda'a. Namoonni gurguddaan karaa garaagaraa nu gaafatu qophii akkasii otoo dhiyeessuu baate otoo immoo akka kanatti dhiyaate fiidbaakii kennu maaliif jaalataniiru jechaadha jalqaba namni impaaktii uumteetta taana utuu akkas naa ta'e utuu akka kanatti immoo isaa mijate siin jedha jecha. Fiidbaakii yookaan dubdeebii si bira ga'een alatti kan nu bira dhufu baay'eetu jira. Maaliif
chaanali keenya irratti dhiyaata caalatti akka miidhagu barbaadame jechaadha. Kanaaf wantoota hamilee nama cabsanii wantoonni hamilee nama ol kaasan hinuma lamaansaayyuu hinuma dhufaa ture. Si biraas nu biraas waan ta'eef. Kan hunda dandamattee gammadaa ishee waggaa tokko kaleessuma jalqabnee natti fakkaata. Waanuma kaleessa wayii fakkaata. Jijjiiramni yoo baay'ate nuti istuudiyoo Beeraawwiiti gara Gullallee dhufne. Ati immoo haayawulettiitti gara Lidataan deemte. Gara Lidataan deemte. Gammadaa ishee carraa kanaan waggaa tokko kana keessatti istuudiyoo lama jijjiirre. Fedhii daawwattoota keenyaa istaandardii daawwataa fi akkasumas immoo miidiyaan Oromoo sabni Oromoo barbaadu. Hanga ta'e guutuu dandeenyaa laata jennee sadarkaa istuudiyoo keenyaas ol kaasuudhaaf akkuma beektu istuudiyoo lammaffaa ijaarreeti yeroo ammaa kana istuudiyoo haaraatti hojjechaa kan jiru. Isinis immoo istuudiyoo dura turtanirraa istuudiyoo biraa jirtu. Lamaan keenya iyyuu xiqqoo guddanneerra. Nu jala deemaa jirtu. Isin immoo warra haadha anaa fi EBC'n ETV Afaan Oromoo haadha kooti bakka itti. Sagalee koo dhageessifachuu danda'ee bakka itti hojii koo mul'ifachuu danda'ee wanti guddaan dhugaa dubbachuudhaaf anis gama keessanii isin galateeffachuu barbaadu. Waggaa dheeraadhaaf hojii kana hojjechuudhaaf yaadaan ture garuu rakkoon cimaan kan ture pilaatfoormii argachuu dadhabuudha. Miidiyaa irratti hojjetan gaariisa argachuu dadhabuudha. Miidiyaa gaarii argachuu dadhabu jechuun miidiyaan dhabamuu qofatu hin ta'in namoota achi keessa taa'anii nama deeggaran. Namoota achi keessa taa'anii jabaadhu namaan jedhan. Namoota achi keessa taa'anii kanatti hir'ate kana guuttadhu namaan jedhan. Obsa namaaf qaban siigalee sisirreessuudhaaf namoota fedhii qaban qabaachuun dirqama. Hin ta'u taanaan nama alaa dhufu kana namni keessa jiru cabseedhuma gadi baasuu barbaada. Kanaaf isa kana hundumaa kana dabarsitanii yeroo nuti rakkoo uumnus yeroo nuti dogoggorrus kana hundumaa dandeessanii nu waliin hojjetanii waggaa tokko lakkoofsisuu danda'uun keenya. Baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahamanis. Gammadaa ishee akkaataa ati itti ilaalteen kana daayiversitii nama dhiyeessinus ta'uu danda'a waan biraa. Wanni adda taasisa jettee ati yaaddu maali? Waan si dinqu yeroo baay'ee gammadaa ishee otoo nama biraan gaheen dura nan gulaala. Manatti galees garuu nan laala. Maaliif akka ta'een amma yoo naaf hin galu. Anis guyyaa tokko na darbeen beeku. Ilaalee fixee booda gara qilleensaatti uummata bira akka ga'u erga erginee manatti galee immoo daawwataan ta'a jecha. Kanaaf baay'eema akka jechuun ofitti dhiyeessu ofitti aantummaarraa kan ka'e jecha. Akka daawwataatti immoo mana taa'ee daawwadhe akkamidha laata jedhee jecha. Kanaaf gamtokkoon akka ati jabaattu. ETV Afaan Oromoo qofatu hin taane kaampaaniiwwan hedduutu si wajjin ture. Siin bakka bu'ee isaanii galatoonfachuun barbaada. Dhugaa dubbachuuf dhaabbileen si wajjin turanii kanneen akka Keerlaand, hospitaala Keerlaand, Itiyootelekoom, Yookoo natti fakkaata, Hoolotaa. Isaan kun hundumti isaaniiyyuu akkati abdii godhattu, akkati caalaatti yaaddu warra si tarkaanfachiisan gama maarkeetingiitiin. Kontentii keetiin immoo namoonni keessummaa bilbila sii kennuun si gargaaran si wajjin turan hedduutu turanii isaan kana hundumayyuu galatoonfachuu sirra jiraata. Si dudduubaan kan turan jecha. Siin bakka bu'ee galatoonfadhaati. Waggaa tokkoffaatti illee galatoonfachaa jiru. Dhugaadha. Kophaatti kan galateeffadhaa. Dhugaadha. Sagantaan kun akka hojjetamuu fi gaheen ispoonsorootaa baay'ee salphaa miti. Faayinaansii guddaa nama barbaachisa akkuma atuu beektu miidiyaa hojjechuudhaa fi faayinaansii guddaa nama barbaachisa. Hojjettoota baay'eetu nu duuba jira. Gatiin istuudiyoo jira, gatiin kaameeraa jira, waan hedduutu jira. Kana hundumaa akka nuti dandamannee hojjennu ammallee gahaa miti ispoonsorni. Biyya kana akkuma ati beektu. Intarviisii tolchaa. Nama meeqaaf miindaa kaffalta gammadaa ishee? Gammadaa ishee akka gammadaa isheetti nama torbaaf dhaabbiidhaan miindaan kaffala. Isa sana jijjiiramne inni guddaan tokko si dudduuba jiru ani si jedhu. Namni torba. Nama torba dudduuba kan immoo maatii jiru. Kanaaf gammadaa ishee is more than a show. Kan si hin jennu namni buddeen irraa nyaataa jira. Lama namni barnoota irraa argachaa jira. Muuxannoo namaa irraa argachaa jira. Kanaaf show tokko. Istuudiyoo keessa taa'ee kan gammadaan kolfee yookaan taphatee dabarsu qofaan isaatiin olittidha jecha. Gama biraan akka ati naa kaastee daayiversitiiwwan jalqaba irratti akka mari'anne gaafa eegaltu irraa kaastee yaadota sii kennine baay'ees appilaayi gochuuf yaalte. Nan yaadadha. Ustaazii
raya fargachu fi charaqi na ti tasiste diversity amanta diversity cornea diversity yokanmo wal makenya qopile ke satti jirachu qaban dargagesa manguddo professor isambaranne sabarati kan hun tiktokara kan one bra hojjetu professor hayyota gama arti tinjirani gama hogbaruti worajirani bai insani ke safu dud afyanera qamami damtota dabalate ati kan de sine gazete sama yero jalqa mo okay illamu ni jira friot jirti monit jirti zinna shulani jirti gazete stota heddu tuture kunun di tuure duguma dugala akasuma simmo even godinale adadda oromia ke sejiran matansani hayun bakatokotti baye bekamu bakabratin bekamu sana matasa bak adadara gujira boranara wallagarra shwarra jimmarra ilubaburra harargeerra hunduma walke safuudaf yalle jirra malifi shown kun show oromo kafakkatu wan oromo ka ibsu dandawo namota bakadaddat namni beku garaw waltinatti fidu jiramiti namni tokko borana qofatti beekama yoo ta'e namni beekamaan suni gara fidde shoorratti gaafadheessitu oromiyaan hundumtu akka sabeeku hojiis akka dinqisiifatu waan taasisuuf kanarrattillee xiyyeeffannaa guddaadhaa fi olaanaadhaan hojjechaa turre gargaarsa keessaniif waan nuuf gootan hundumaaf galatoomaa jenna waggootatti aanu kanoo maal nurraa eegdu? Turtii waggaa tokko kana keessatti gammee gaaffii waggaa tokko kana keessatti laali ijoollee meeqa dhalateera si galeera waggaa tokko nuyi jennu kun waan qoosaatti lakkoofna nama meeqatu manan ijaaradhe milkeeffateera nama meeqatu barnootan baradhadhe waggaa tokko kana keessatti eebbifameera jireenya keenya keessatti waan waggaa tokko kana keessatti otoo hin jalqabiin dura baay'ee sodaachaa turte natti fakkaata baay'ee erga bishaanitti darbamtee seentee garuu utuma jaalatiin daakaasa bartee jecha tortoraanni bokkaan sodaa tokko jira kanaafidha waggaa tokko kaleessuma nutti fakkaata waan qophii ta'eedhaaf daawwattoonni garuu tokkoon tokkoonsaa yaada sii kennaa turanii keessumattuu interaakshiniin duraa dubdeebiin ati karaa miidiyaa hawaasaa fudhattu impaaktiin ati karaa miidiyaa hawaasaa uumte waan qoosaa miti jechaadha inni kun baay'ee si gargaareera sirra darbe ETV afaan Oromoo iyyuu baay'ee gargaare kana otoo dinqisiifatiin hin darbu waggaan lammaffaa amma gaa qophiin inni kun waggaa lammaffaa tokko jedhee darbame kun waggaa lammaffaa waggaa isa jalqabaa gidduu jira inni kun innitti aanu kan biraas waaqayyo si haa gargaaru waggaan tokko kun ka'umsa olmos bu'uura konkireetii gaariidhaan hojjettee jechaadha inni kana booda maal utubaasaa dhaabuu kana keessatti namoonni caalaattuu si deeggaraan kaan jiru inni guddaan immoo bu'uuradha jechuudha bu'uura kanarratti tiimiin ati hundeessite tiimii wal jaalatee qophii isaa jaalatee hojjetu hundeessitee jirta dudduubaan immoo gabaa si deeggaruu maallaqaan si deeggaruu hamma ta'e ijaartee jirta kana booda immoo ofiisaa waamaa jechaadha wantoonni kun bu'uura isaa sii jabeessaniiru utubaa mana gammadaa shoo kana booda kan dhaabdu waggaa lammaffaa kana keessatti utubaa isaa guddaa dhaabdeedha yaada sana booda dameewwan kan naannessitee guutuu manaa ijaartudha waggoonni itti aanan egaa kun waggaa tokko warra waggaa dhibbaa sinaa jedheera gammadaa shoo ka dhalootatti cehu gammadaa qofatu hin taane waggoota 20 fi isaa dudduuba immoo yoomiyyuunfaa kan hosti godhan natti fakkaata ilmi kee hangafaa yoomiyyuudha natti fakkaata yoomiyyuunfaa narkaa fuudhanii kan itti fufsiisan miidiyaa oromoo keessattis immoo gahee mataa keenyaa kan itti bahannu fakkeenya kan itti ta'uu dandeenyuu fi fuulduratti kan itti tarkaanfannu jedhee nama nama akkasii waggaan tokko kana keessa ani wanti guddaa ani buuse yoo jiraate ETV afaan oromoo qophiilee gaggaarii dhiyeessuu keessatti ifaaje gochuudha dhuunfaadhaan immoo waggaa tokko ati qophii dhiyeessitu kana keessatti mucaa tokko argadheera congratulations akka biyyaatti bu'aan ani buuse kanuma bu'aa guddaadha yerootti aan waggaa lammaffaa keenya irratti immoo mucaa kan biraa akkatti dabaltu mucaa sadaffaa sadaffaa akkatti dabaltu abdii guddaa sirraa qabna jabaadhu kanaaf gammadaa shoo kana caalaa sirraa eegna baay'ee isaa sirraa eegna waaqayyo si gargaaru si tiksu tiimiin ati qabattee jirtu tiimii miidiyaa tokkooti akkuma ETV afaan oromoo guutuutti akka ETV afaan oromoo miidiyaa tokkotti
of yaadu qabdu nu akasti yaadna waan ITV ra waanti barbaaddu baayeensa balbali bana in beektaatis ugaa lamammo akkuma gammada show ITVin yaada alarra jiruuf dursa ken kanaaf kan yeroo hanke sanis keesu mesine kan doktor naaf yaadi kuma qabda fayyaarratti kan yaata jiru kanaaf yaado tagaggaari namoota barsiisuu danda'u namoota bashannansiisuu danda'u yaada gaarii kan qaban dhaabbileen pirodaakshinii isaan kaan kan sirraa arganii gara keenyatti caalaattuu dhufuu danda'u jedheen abdadha. Namoota show kana booda eegaluu yaadaniif ifaa jennatti keessa dabarte hin danda'ama waan jedhu agarsiisteetti jechaa garuu kwaalitii Oromoon barbaadu ammayyuu akka miidiyaa hundaatti miidiyaan afaan Oromoo baay'ee nuwaaf. Ifaajee sana keessatti ati gulantaa lama sadii ol guteetta jechaa kanaaf yeroo hunda gammachuutti dhaga'amuu qaba gammadaa baay'ee barbaanna si dudduubaan immoo jechaa gammadaa baay'ee barbaanna namni hundumtuu dooktariis atileetiinis gaazexeessaanis barataanis bakka jirutti gammachuudhaan akka kanatti waan sirraa baratu milkaa'ina ifaajee booda hundumtuu bakka jirutti cimee gammadaa akka ta'u. Hawwii koo guddaadha. Sirraa immoo dabal kana caalaa sirraa eegna. Waggaa tokkoffaa kabaju jechuun waan qoosaa miti. Imaanaa fudhachuu jechuudha. Si dudduuba si wajjin kan dhiphatan haadha warraa kee, ijoollee kee, erga ati hojjettee booda immoo si wajjin daawwatu yeroo baay'ee si wajjin gubuu jechuudha. Kanaaf as a family achiivmentii maatii irraa kaasee garee keessanii maraati jechaadha. Isaaniinis nuu galatoonfadhu haadha warraa kee. Adde Meetii Abdiisaa altakka takka ishee nu fiigdee dhuftee qophii fiddii abdiin fa'a ijoolleen dudduuba kana jiran martinuu galatooma jabaadhaa kana caalaa garuu kan dhaloonni kana booda itti fufsiisu booriif ta'an immoo maaltu beeka gammadaa miidiyaa ta'uu danda'a TV'n kun gara gammadaa miidiyaatti deemuu danda'a yoo akkas ta'e ETV afaan Oromoo caalaattuu gammada miidiyaa of danda'u gaafa ta'uu kanaaf adeemsa kana hunda sirraa eegna hamma sanatti. Hojiiwwan gaggaariin fi maaliin wal dhiphisuu ciccimaatti walitti deebina. Itti fufu. Wal gadhiisuu ni jiru. Galatoo. Thank you. Cheers. Gaazexeessituu Mulu baganagaan dhufte. Ati baganagaan dhufte gammachuu. Har'a gaafatamuu dhufte ka. Ati har'a gaafatamuu dhufte. Ansi gaafachuu fana jira gaafa kan nama gaafachaa wanta dhaabbiin inni har'a kabaja ayyaana waggaa tokkoffaa waan ta'eef istaayilii jijjiirree dhaabbannee gaafanna egaa ati akka gaazexeessituu tokkotti gammadaa shoo akkamittiin ilaalte waggoota darban kana keessatti maaltu sitti dhaga'ame miira akkamii nuuf qabdaasa jedhu sirraa dhaga'uu barbaanne. Galatoomaa. Waggaa gahuu kee garuu shakkaan jira gahuuma kee kana. Anumtu shakkeera geessetta naan jedha. Geessetta na geesse malee ati hundi duuba deebitee ilaalle jechuudha. Baay'ee bareeda dhugaa akkan argetti shoowun baay'ee ulfaata of course akkasumas namoota argachuu irratti namoota gurguddaa namoota jajjaboo namoota chaalenjii nuti taa'aa turan kana dura ani turtii keessatti nama akka salphaatti argachuu hin dandeenye faa yeroo ati baastee fiiduu argaa turre. Bareeda jajjabaachuu qaba akkasumas ammoo shoo tiivii shoo kan afaanota biraarratti baay'ee jajjabaatanii deeman fiddee afaan oromoo irrattis akka kana gaafa mul'achaa dhufu hawaasni akka hordofu taasisa dhugumayyuu hin danda'ama shoo sirriitti gaggeessuu hin danda'ama kan jedhus argeera ni sirraa jechuudhaatti isaan argee jajjabaachuu qaba fuuldura karoora keen beeku. Lakki shoo tokko jechuun iyyuu jabaa waan ta'eef ammaafisuma kana jabaannee hojjechuudhaaf yaala. Gammadaa shoo irratti keessummoota ati argitee baay'ee namatti jaallatte yookiin sitti tolu yeroo hundumaa eenyudha laata? Namni na jibbuun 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 namootuma jajjaboodha yeroo baay'eetti kan gaafidde gajjalladhaan gargararraatti umuriidhaan illee ta'uu dandeessu ijoollee lafaa dhufu illee muuxannoo isaan qaban keessumaa barattoota ijoollee qabxii gurguddaa fi dannaa kanatti daftee guddee qilleensatti baasuu danda'uun kun boru jabina ijoolleedhaaf akka isaan inni kaan irraa baratu gochuu irratti namoota bakka gurguddaa qaban kana fiduun
namoota immoo giddu galeessa ta'anis fiduun waan hundaa ammate fakkaata. Ispoortii irraa sinaftuu, fayyaa irraa sinaftuu, siyaasa irraa sinaftuu, warra amantaa irraa sinaftuu dhugumaa dubbachuuf taanaan bareeda. Adeemaa baay'ee argeera. Egaa tuuta'e immoo tuutti fufee immoo kan caalaa jabaatee dhufe. Oromoo bira baay'ee hedduutu jira. Oromoon ati quba hin qabne hedduu jira waan ta'eef fuulduratti bira geessa kana caalaan hedduutu yaalla. Galatoomii artisti egaa asitti ETV'tti ofii keessanii hojjechuu qofa miti sagantaa koos baay'ee deeggaraa turtanii kana hundumaa fi galatoomaa yaada bareedaa fi onnachiisaa naa laatte kanaafis guddaan si galateef. Baay'ee gaariidha faayila kana teeleebirriidhaan naaf kenni. Teeleebirrii. Teeleebirri ingeejjii qabatee dhufeera. Teeleebirri ingeejjii kaffaltiirraa bilisaan jaallee fi fira waliin. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa ammuma teeleebir supper appii play store yookaan app store irraa buusaatii fayyadama. Teeleebir Itiyoo Telekoom. ATM kanaan qarshii galchuu ni danda'ama? Maallaqa galfachuus ta'ee baafachuu ni dandeessu. Nagaa isinii kennee ergaa barreeffama mobaayilaan kan isin beeksisu waan ta'eef amansiisadha. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan oolnaati. Gaazexeessaa ETV Afaan Oromoo biraa qabadheen isiniif dhufee namni kun immoo maqaan isaa Olaanaa jedhama. Ani Gammadaa Olaanaati. Abbaa koo sana miti nama biraatiin dhufne. Olaanaan gulaalaa qophii keenyaas ture waan hedduu warra wajjin dabarsine. Waggaa tokko guunnee jirra egaa Gammadaa shoorratti Olaanaa maal nuun jettu? Ajaa'iba! Anuma isa yaadaa ture yeroo dhuftanii sagantaa sun eegaltanii waanuma dhihoo wayiin itti fakkaata ture. Waanuma kaleessa dheen gadda wayii fakkaata. Waggaa tokko guutee ragaafa jettu yeroo dhufteen wajjin hojjechuudhaaf biirootti waliin haasofne kallattii kanaan osoo hojjedhe akkam jettee haasaa baay'ee haasofne sun kaase hamma kana yeroo fiigaa laati kan jedhu sun baay'ee na ajaa'ibatti. Gammadaa Shoo erga jalqabee waggaa tokko guute mee tilmaamaan Olaanaan jalqabaa kaa'ee nu beeka. Tilmaaman keessummoota meeqafaa dhiyeessan irra jettee yaadda amma gammatti. Chaalenjii bareedduu ishee siin. Torbanoota dilbata dilbataa lakkaa'uura. Hedduudha keessummoonni isin baay'ee dhiyeessitanii. Dhugaa dubbachuudhaaf keessummoota sarpiraayizdi nu godhan baay'ee isaaniis dhiyeessaa turtanii. Lakkoofsaan amma kana amma jechuu baay'ee. Tilmaama kennutti mee chaalenjiidha waan ta'eef. Dirqama lakkoofsisa. Afur baay'ee ayyaannis gidduu jira. Karaa tokko tokko nuti isin jala hambisne sagantaa keessanii. Baay'ee xiqqaadha. Qophii addaatiinis kan hafu ni jira. Garuu naannoo 80 manguutta. Naannoo 50 waliin taa'ee mayyaadha. Argitee chaalenjii nuunsi dhiyeessine mataa isaa hin darbine. Argattee kaatee dhabdee argitee. Na deebisi bakka duraati. Waan baay'ee si ajaa'ibu 7:52 kan jiru. 52 iyyuu keessaa maybe gara 7:50 hojjenneera. 7:2 caalaa wanni nuti dhiifne hin jiru sababii ayyaanaatii fi sababoota qophii addaa kan biraatiin 7:2 caalaa nu jalaa hin miliqne 7:00 hundumaa hojjenneera. Waan si ajaa'ibu garuu 7:50 kana keessatti hojjenne keessaa keessummoota 88 dhiyeessinee jira. Dachaa 2 fadheessatu jechuudha. Kan waggaa 2 guuteera. Isa yaadera garuu keessummoota 2-3 yeroo tokko tokko high profile yeroo ta'an nama tokkos yeroo itti dhiyeessatu jira waan ta'eef garuu 50 suniin torbaniitiin onaa qabatte. Kan torbaniitiin si qabanneerra. Isatti jalqaba dogoggoortee 80 jette sanas si qabannee jirra. Egaa Gammadaa Shoo irratti hanga waggaa tokko kana keessatti akka gaazexeessaattis gaafa ilaaltu. Miira akkamitti dhaga'ame maaltu immoo adda godhee jettee immoo daawwattoota keessatti immoo dandeessa? Gammadaa Shoo'uun nama yookaan immoo Shoo'uu jalqaba ETV'n Afaan Oromoo seenaa keessatti sa'a 24 tamsaasa jalqabe yeroo jalqabaatiif Shoo'uu isaatti jalqabe. Kuni har'a qofa osoo hin taane
dhaloota nu booda dhufanis seenaa ta'e kan galmaa'udha Gammadaa Shawoo. Sababiin isaa namni hamlee godhatee hojichi si ceessisaa fi hin ceessisuusaa jalqabeen uummata Oromoo kanaaf Shawoo tokkoon qabaadhatte seente malee gaafa jalqaba seentu saksesfuul hin taa'aaf hin ta'uusaa hojii keessa seente. Bu'aa bahii baay'ee dabarsitanii walumaanuu beekna. Kana keessa darbee har'a sadarkaa kana ga'ee waggaa tokko ga'u jechuun waan salphaa miti. Gammadaa Shawoon anaaf Shawoo guddaadha. Shawoo seena qabeessadha. ITV afaan Oromoof masaayyuu guyyaa tokko hin barreessine kitaaba isaa dha yaada. Seena qabeessadha. Haala ajaa'ibsiisaa ta'een akkaataa itti jalqabe isaa 24 tiraansmiishinii isaa akkaataa itti jalqabne uummanni sun dhagahe baay'ee ajaa'ibsiisaadha. Kanarratti immoo qaama seenaa kanaa ta'eeti Gammadaa Shawoo kan inni dhufe. Inni kun waan addaa isa godha. Keessumaayyuu Gammadaa Shawoo ani yeroo tokko tokko kanan ajaa'ibsiifadhu namoota sooshaal miidiyaa irratti baay'ee argee namni kun Shawoodhaaf ta'a. Odoo seenaa nama kanaa sirriitti qoratanii jedhee googilii keessa seenee waa'ee nama sunii faarzaritti deemuuf gaafa yaadu galgala Gammadaa Shawooti qabatee dhufta. Inni kun yeroo waa'ee sarpiraayiz na godha. Miidiyaa jechuun akkas baay'ee waan yaada namaa keessa jiru tokko waan namoonni arguu fi dhaga'u faarzara baruu barbaada wayii irra caalaatti dhiyaattee kunuutu namni sun jettee gaafa dhiyeessitu. Audiensii kee sirriitti qabattee taa'achuudha. Kanaaf Gammadaa Shawoo kallattii suni baay'ee successful waan ta'eef hedduun itti bu'aara. Nan laala yeroo baay'ee hin beekta screenshot sana waan addaa ta'aaf. Egaa akka ati beektu torbannoota hanga kana deemuun akka nama alatti qopheessee qophii fiduutti immoo dhiibbaa garaagaraanis jira. Chaalenjoota garaagaraa darbinee kan as geenye. Fuulduratti immoo too Gammadaa Shawoo. Waan akkasiifaa dabalee akkas ta'ee caalaa bareedee dhufee jettee kanatti akka gaazexessaa fi daawwataa keenya gaarii tokkottis immoo sajjasti nu gootu yookiin immoo gurra nu buusuu barbaaddu maali laata? Gammadaa Shawoon ammayyuu anaaf Shawoo gaariidha. Shawoo dhaabbata miidiyaa isteetii tokko irratti kompitaant ta'ee dhiyaachaa jiru. Shawoo audiensii waan inni barbaadu torban torbaniin dhiyeessaa jirudha. Caalmaatti garuu audiensii amma qabattee jirtu kana nuufis qabdee jirtu kana walumaanuu qabnee ittiin deemaa jirru kana itti fufsiisuu fi dabalachuudhaa fi caalmaatti wantoota isin karoorratanii hojjetan baay'ee jira garuu paakeejii isaa bal'isaa deemu. Caalmaatti Shawoo irratti namoonni dhiyaatan ammatti baay'ee powerful warra ta'an profaayiliin isaanii warroota gurguddaa ta'anii kana caalaatti immoo audiensii bal'inaan osoo dabalachaa deemee atuu istuudiyoo jalqabdeen sun hin beekna yeroo meeqa akka diigdee ijaartee hin beekna sun caalaatti immoo istuudiyoo kee bal'isaa yaada kee bal'isaa audiensiin bal'inaan akka irratti hirmaatu taasisaa paakeejiiwwan Shawoo amma sadarkaa idil-addunyaatti miidiyaawwan addunyaa garaagaraa yoo ilaalte. Shawoo isaanii keessatti paakeejiiwwan tokko tokko dabalataa intarteeyinii waan gochuu danda'an achumaan waan barsiisanii sun itti dabalaarra yoo deemte kana caala immoo si jalaa fudhatu yoo kan kana itti dabalisanii waan ta'eef caalmaatti kana caalaa miidhagsitee itti deemta jedhee I hope abdiin qaba atis nama mul'ataa waan taateef kana caalaa waan baay'eetu si keessa jira sannutti agarsiisiin siin jira caalmaatti. Gaazexessaa Olaanaa Gammadaa Olaanaa galatoomii siin jira. Ulfaatu Gammadaa. Thank you.